إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربين وان برنتنان نفيدي warra addunyaa akhiratti isii milkaa'urraa Rabbi nu haa taasisu jechaa, darsii teenya usuulu salaataa keessatti eda waa'ee khawfiitii fi rajaa'aatii fi tawakkulaatii fi kana fudhannee turre. Eda gosa cibaadaa tana hundarraahuu gabrichi nama tokkoofillee Rabbii gaditti kannuun qabuu jenne. Takkaahuu gabbaruudhaan, takkaahuu waan kana dalagee Rabbii gaditti itti dhiyaatuu barbaaduun hin tahuu jenne. Laa yajuuzu sarfu ayyi shay'in minhaa illaa lillaahi subhaanahu wa ta'aalaa jennee dubbannee turre. Daliilli gartee kadhaan cibaadaadha jechuudha. Inna alladhiina yastakbiruuna an cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriina jennee dubbannee. Ammallee ragaan khawfiidha. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. ودليل الرجاء قوله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. أسد آمنين سيدة إن شاء الله. قال الشيخ رحمه الله تعالى: ودليل التوكل قوله تعالى: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. وقوله جل وعلا: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ودليل الرغبة والرهبة والخشوع قوله تعالى: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ودليل الخشية قوله تعالى: فلا تخشوهم واخشوني. ودليل الإنابة قوله تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. ودليل الاستعانة قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. وفي الحديث: إذا استعنت فاستعن بالله. رواه الترمذي والحديث صحيح في صحيح الجامع. طيب، شيني درسي الراخيستي توكل دبته. توكل يجون الاعتماد على الله، ربي قلته الرتي إركتودا، ربي قلته سبحانه وتعالى وكفى بالله وكيلا. ربي كان سبحانه وتعالى قيا وهندافو. دوبا توكل يجون هو الاعتماد على الله، ربي قلته الرتي إركتودا. أمري دنياتي في أمري آخرة خيستي خيري خجلتوس همتو يا ربي نرى ديبسي خلطوس غاري في دو في همتو في ديبسو خيستي ربي قلته رتي إركتشود. خفيانا ما فيدو خيو فيانا بنا نما فيس خيو مسكينا رزقنا ما فيدو خيو ركة الركو نما باس يو خدتني تويواتا دفين ما درمتو ربي خين يتوكج الله. تناف على ما إسار على ما توكلا قباته الرا أتي ربي قلتيرت تركتو ديان. توكلهن إيماننا ما إداجان. أكمت yoo dhugumaan Rabbii tokkichaan na uume dhabamarraa na argamsiise, Rabbiin waa hundaratu dandayaadha, beekaadha. Khayrii fi wanni hundinuu harka isaa keeysa jirti. Yeroo fedhe naa kannaa jettee ijoo dhugoomsitee cibaadaa isaarra jabaatte, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa siif kanna waan ati barbaadde. Laakiin amrii isaatiin dhaabbatu barbaada Rabbiin dura. Amrii isaatiin dhaabbannaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan barbaaddu sii kannee waan sodaatu duraan ijaa si baasa. Tanaaf wama hunda keessattuu isarratti hirkatu. Wa cala Allaahi, Rabbii tokkicharratti, fatawakkaluu, irkadhaa, in kuntum mu'miniin, yoo dhugumaan ka Rabbitti amantan taatanii je. Rabbiilleen akkana je: waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa hasbuh. Asumat dubbate. Waman yatawakkal, namni irkate, cala Allaahi, Rabbii tokkicharratti, fahuwa hasbuhu, Rabbiin isaaf gayaadha je. Amrii hunda keessattuu Rabbi isaa mijjeessa. Duuba obboleeyyan kiyya, tawakkulli kun gosa qaba jedhan. Irkannaan tun, Rabbi irratti irkatummaan tunu gosa qabdi jedhan. Tokkoffa, gabrichi Rabbii tokkicha irratti irkatuun, amrii isaa hundarra isarra kaayatuun, gabrichi dhugaan Rabbi dhugoomsuu irraayi. Alaamaa sidqii isaarraayi jedhan. Duuba kuni waajibaa jedhan. Rabbii tokkicha irratti irkattee amrii tee hunda isarra kaayuun waajiba jedhan. Kun tawakkula dura Rabbi irratti irkatan kana. Tawakkulli lammaffaa tawakkula sirrii jira ka keeysaa. Suni maali? Akka ilmi namaa kun gartee sheekkootii takka takka faa irratti irkatuuti. Sheekha abaluun beekaa, sheekh abaluun rasuula beekaa, rasuuli Rabbi beekaa jedha. Tanaafuu ani sheekh abalurra if kaayee isaa akkana godhuu beeka jee kanarratti hirkata. Takkaahuu nama du'ee qabrii keessa jirutti hirkata. Keessa isaatiin khalaas an silaa milkaa'ee eegaan sheekh abaluun wajji wal ta'ee karaa isaarra jiraadhe, ani amrii tiyya isarra kaayee guyyaa boru isaa harka qabee jannata na dhaqa jedha. Keessa isaatiin Rabbii tokkicha irratti hin hirkanne, kanarratti hirkata. Yoo ijoolleen fayyaa dhabde, ka'ee waaqalee shee abalu jedha. Takkaahuu waliyyii taatuus, nabiyyii taatuus, wooma fedhe maan taane, waan ilmi namaa ka du'e tahuu ka jiru tahuu, woma fedheewu ta'u, Rabbii gaditti nama kanaatu hamtuu narraa deebisa, takkaa kheyri naa fide jettee, rizqii naa fide jettee irraa kajeeluun kuni tawakkula bada. Kuni tawakkula shirkiiti. Shirkii guddoodha tun jechuudha. Akkamitti ati Rabbii lakkiftee Rabbii gaditti ilma namaa aangoo hammanaa takka kannitaaf? Sodaa inumaa yoo inni karaa kana dhufe dafanii ofirraa gabbara waatti kannanii waan inni kannaa je nu fixa jedhan, yoo kan ni dhumna lafarraa nu fixa jedhan, yoo nu abaaree takkaa'uu ija qalbii yoo nu deebise dhumne jedhan. Kun hundinuu dhoorgaadha jechuudha. Shirkiidha, hin barbaachisu kun. Tawakkulli lammaffaan kana. Tawakkulli sadaffaan ilma namaa irratti hirkatuudha waa garii keessatti. Fakkeenya, ammaan tana nama tokko tokko aangoo qaba, awoga an sirra if kaa'ee hujii naa barbaadi, mindaa akka mindaa harkadhu na godhii jeefaadha. Nama kanarratti hirkata hedduu. Takkaa'uu gaa darajaa inni qabuu fi aangoo inni qabuu fi takkaa'uu qabeenyuma inni qabuu fi qalbii isaatiin nama kanarratti hirkata. Nama waa qabu kanarratti, abbaa qabeenyaa irratti, takkaa'uu nama aangoo wahii qabu. Dalagaa naa baasa takkaa'uu wahii je'ee wahii irratti hirkata. Tokkoffaaf ati qalbiin tee Rabbii tokkicha qofa irratti hirkatu. Rabbii kee qofa irratti hirkatu. Rizqii dhabde argatuu keessatti, rakkoo si dhufte sirraa furuu keessatti, ilmoo dhabduus, ilmoo si duraa jallattuus, haati manaa jallattuus, qaceeltuus. Walumaa galatti haati manaatis akkasumatti walumaanuu jechuudha. Rabbii oltee irratti hirkatuudha malee ilmi namaa ilma namaa irratti hirkatuun hin barbaachisu. Kun shirkii asghar jedhama. Karee buusan ammoo shirkii guddoodha jedhamti, tun immoo shirkii xiqqoo jedhamti jedhan. Namni tokko tokko akkuma waan gartee hogguu mindaa wahii argate, mindaan kun yorraa cite du'uu fakkaata. Dalagaa takka irraa yoo ari'ame akka waan gartee khalaas addunyaa tanarraa godaanuu takka itti fakkaata. Ati Rabbii ol ta'e irratti guutuu guututti hirkadhu, sababa immoo sossoohi jedhan. Afraffaan, ilma namaa waan takka irratti gartee hirkisuudha, godhuudha, bakka ofirraa dhaabuudha. Bakka ofirraa dhaabuudha ilma namaa kana. Maal jettee bakka dhaabda? Waan inni danda'u keessatti irratti hirkatu jechuun osoo irratti hirkatu guddoo san hin ta'in, bakka kiyya bu'ii waan akkana narraa dalagi, bakka kiyya bu'ii waan akkana narraa godhi jettee yoo ergite waa wakkaluu jedhamti. Nama waa irkisu, nama warratti waa wakkaluu, irraa bakka buusuu, tawkiila jedhama. Takkaa'uu kun hundinuu ni jira. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami Ali ibn Abi Xaalib wakkalee ture. Firraa bakka buusee isatti hirkatee jechuun firraa wakkalee ture. Hadii keessatti, qaluu keessatti fi sadaachuu keessatti illee isa wakkalee jira jechuudha. Wanni kanaa sun hedduun argamtee jirti jechuudha. Tanaaf waan dandayan keessatti ilmi namaa walirraa bakka buusuun ni jira jechuudha. Sanii alaa immoo, sanii alaa dhoorgaadha jechuudha. طيب. Duuba shayni Rabbi rahmata isaanii haa godhu tana hundaahu asitti wali qabanii dubbatan jechuudha. آية ودليل الرغبة والرهبة والخشوع قوله تعالى ودليل الرغبة رجان خجيلا رغبة يجون ati waan takkatti gahuudhaaf kajeeluudha. Waan jaalatamtuu takkatti gahuudhaaf kajeeluudha jedhan. Fakkeenya ammaan tana jannata Rabbii ni jaalanna. Argatuu ni jaalanna. Seenuu ni feena. Ni hawwinaaf moo hin hawwinu? Jannata Rabbiitiif hawwuun teenya tun raghba jedhamti. Jannata Rabbii kana seenuudhaaf, argatuudhaaf, jaalala Rabbii argatuudhaaf carraaqxee olii gad deemuun kun raghbaa jedhama. Waan Rabbii bira jiru kajeeluu. طيب. Duuba tuni raghbaa jechuudha. Rahbaadha jechuun sodaatuudha. Sodaattee adaaba Rabbii, qabiinsa Rabbii, jabeenya Rabbii sodaattee dalagaa gaarii dalagu. Kanaan rahba jedhan. Kanaan rahba jedhan. Sodaa dalagatti qindooytuu taate. Tanaan rahba jedhan. طيب. والخشوع ammallee if xiqqeessuudha. Khushuu'a jechuun if xiqqeessu. Guddina Rabbiitiif mataa qaqqabattee boonuun malatti, if ol fuudhuun malatti, ati kaatee amri Rabbiitiif harka kennitee Rabbiif waa hunda keessatti ajajamtee laafuudha. Kanaan khushuu'a jedhaniin. Kun hundinuu Rabbiif malee hin ta'u jechuudha. والدليل رقان كرا قوله تعالى يتربي الآنيت إنهم كانوا يسارعون في الخيرات أنبيوت ربي بان إنهم أنبيوت ربي كانوا نتهن يسارعون خددتهن تهن في الخيرات خيري خيست وان قاري دلقو خيست أجل ربي يلبتمو خيست دين ربي يجيسو خيست أكا خددتهن تهني جي ويدعون أما الليل خدتن جي رغبا حال وان نبرجر خيست خجيلو تهنين حال وان نبرجر خيست خجيلو تهنين سنقا جنة ربي. Haala waan nu bira jiru keeysatti kajeeloo tahaniin, warahabaa, ammallee qabinsa keenyaa fi cadaaba Rabbii irraa sodaatoo haala tahaniin, wakaanuu, ammallee ni tahan isaan, lanaa khaashiciin, nuuf if gaqqaboodha tahan, nuuf if gaqqaboodha tahanii je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ka ambiyootan Rabbitu kana nuti gartee boonuun, mataa ol fudhatuun, nuun namarra caalaa, nuun namarra beekumsa qaba faa jedhanii addunyaa Rabbiin sii kanne kana faa ilaaltee if ol fuudhuun dhoorgaadha. Oggu takka illee muuminni obboleeyyan isaatiif mataa laafee, qaama laafee fi ka'uu if ol hin fuune, tawaadu'a qabaatee if qaqqabee jiraata jechuudha. Haaluma kanatti deema jechuudha. Duuba kun hundinuu Rabbii fi jechuudha. Ammoo bakka tanatti ummani tokko tokko warra gartee gabbaran kanaaf Rabbii gaditti ummata tokko tokko jira. Sheekootiidha jedhanii ummanni kun namni hizaabarra isaan sodaata. Hizaabarra isaaniif if gaqqaba. Hizaabarra isaan kanaaf mataa laafee gaqqabamee bargaa hamma hogguu isa salaamoo dhufu achi ilaal mitira 2-3 irraayi mataa lafa qabee lafarra gangalataa dhufee suuta akkasitti salaama jechuudha. Waan sodaa isaanii irraa huurkanii ijaan ol ilaallee jira nama kana jechuudha. Ka haadha abbaa fi yoo inni waan takka jee faa inumaa dubbii sagalee faatti ol fuudhanii arrabsanii faa lolanii faa oofarra baasan. Abbaa ofii jechuudha. Guddina hammanaa takka nama guddisuun hamma Rabbiin sii kanne kana ol ilmi namaa wal kabajaa ni deema. Laakiin ammoo jannata na naqaa namni kun, isaan malee jannata Rabbiin argadhu jettee muddamtee akkanatti wanna godhuun kun, Rabbiif malee akkanatti if xiqqeessuun kun hin jiru jechuudha, obboleeyyan kiyya. Tanaaf Ciisaan akkana jedhe, laa taxuruu, nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam, laa taxuruunii kamaa axrati nasaaraa ibna Maryam fa innamaa ana Abdullaahi wa rasuuluhu jedhe. Na ol fuudhuu keessatti, na kabajuu keessa wasanaan bayinaa jedhe. Akka ummanni Iisaadhaa Iisaa keessa wasanaa bahanii osoo isa guddisanii, osoo isa kabajanii, aakhira Iisaan Rabbi jedhanii Iisumaa gabbaran jechuudha. Saniifuu kabajaanis hamma qabdi. Guddinni hamma qaba. If xiqqeessuunis hamma qabdi. Mataa laafuu fi if qaqqabuunis hangam takka qabdi jechuudha. Tanaaf ilma namaa hammana takka gartee itti if xiqqeessuunis gaarii miti. Ka kana hunda haqa godhate eenyu? Rabbii tokkicha jechuudha. Rabbii keenya tokkicha. Wadaliilul khashiyati, ragaan ammoo sodaadhaa, khashiyaan ta keessaati jenne. Khashiyaa jechuun sodaa beekomsa qindooytuu taateeni khashiya jedhaniin. Namni kalaama Rabbii beekuu fi ka kalaama Rabbii hin beekne tokkoo miti. Namni Qur'aana Rabbii baratee, hiikkaa isaa baratee, waan Rabbiin Qur'aana keessatti ibseef kana hundaahuu baratee, guddina Rabbiitii fi maqaa Rabbii, sifa Rabbii hunda akkaan beeku, jabeenya Rabbiitii fi waan Rabbiin muumintawwani qopheessee fi waan Rabbiin ummata kaafiraati qopheesse beekuu fi namni kana hin beekne tokkoo miti sodaa Rabbii keessatti. Namni beekumsa kana qabu akkaan Rabbi irraa sodaata keessa isaatiin, tana badiirraa if eeguu daran keessa isaatiin ammaa amma muddamee yaaddawee Rabbii ol ta'e subhaanahu wa ta'aalaa guddina isaa waan beeku jechuudha. Kanaaf Rabbiin innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi al-culamaa. Ka dhugaan sodaa keessaa san, sodaa beekumsaa hojii wali qindooyte san, ka Rabbi sodaatu culamaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Falaa takhshawhum, ummata kaafiraa kanan sodaatinaa, wakhshawni, na sodaadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Namarraa namumma Yahudaa sana akka lubbuu sodaatu jira jechuudha. Nu fixan je'ee, ibidda nu darban je'ee, takkaa'u aangoo qabnu nurraa mulqan je'ee, waa hedduu keessatti jechuudha. Tanaaf ummata kaafiraa sodaatuudhaa fi waa hunda keessattuu hin barbaachisu. Namni. Sodaa waan akka jawwee fi waan akka qajjeebbuutii fi bineensarraa sodaa uumamaan qabu ni sodaata. Ka tanaa alaa immoo sodaa daangaa dabarte kana sodaatu Rabbii gaditti hin jiru jechuun obboleeyyan muslimaa. Tanaaf Rabbiin akkana jechuudha. Fa'iyyaaya farhabuun jedha Rabbiin. Wadaliilul inaabati, daliilli gartee gama Rabbii deebi'uudha, inaabaadha jechuun gama Rabbii deebi'uudhaati. Keessaa fi gubbaa keetiin dalagaa Rabbiin sirraa barbaade dalaguu keessatti, waan Rabbiin irraa fagaadhaa jee irraa fagaatuu keessatti, ati waa hunda keessa gama Rabbii deebi'u. Waan Rabbiin dalagi jettetti deebi'u. Karraa hin fagaanne, katti hin idaane, karraa hin irrifne, waan irraa fagaadhaa, badii inni hin dalaginaa jee irraa fagaatu. Tanaan inaaba jedhan. Inaabaatu tawbaarra irra xiqqoo laaftuudha jedhan. Irra dhiyoodha jechuudha. Wanni hundi sadarkaa qabdi. Inaaba jechuun nama akkaan gama Rabbii deebi'eetuma gama Rabbii cite muniib jedhaniin. Muniib jedhaniin. Gama Rabbii akkaan deebi'e, akkaan gartee nama iimaana Rabbiin kanneefi hogguma takka inni waa'uma Rabbii dubbatuu fi sodaa Rabbiitii fi kheyrii isumaa dura irraa argama, badii hogguu jedhan isumaatu irraa fagaata, nama kana muniib jedhan, nama gama Rabbii citee gama Rabbii as deebi'e. طيب، قوله تعالى وأنيبوا، deebi'aa، إلى ربكم، gama Rabbii keeysanii, isa gabbaruudhaafi isa sodaatuudhaafi waan inni dalagaa je'ee itti ajaje dalaguu keessattii fi waan inni irraa fagaadhaa jee irraa fagaatuu keessa gama Rabbiitti deebi'a. وأسلموا له، isaaf butama jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Duuba kuni barbaachisaadha. Dhuguma takka namni muslimaa tokko diin Rabbii irraa fagaatee irraa dheeysuu hin qabu. Warra diinirraa dheeysee fagaatuu hin qabu jechuudha. Hogguma takka illee inni shari'aa Rabbiitiif butamee diin Rabbiitiif butama jechuudha. Namni kun jedhan hogguma takka illee yeroo takka takka yeroo shayxaanni dhufee si dagee diin kanarraa si fageessu jira. Yeroo takka takka immoo yeroo as deebitee diin kanatti harka marattee diin kee kana jabeeffattu jira. Tanaaf oguma takka illee ati diin Rabbii kanaaf butamtee waa inni sirraa barbaadu dalaydee waa inni irraa fagaadhu irraa fagaatuun akkaan barbaachisaadha jechuudha. طيب، ودليل الاستعانة، ragaan Rabbiin gargaarsifatuudha، قوله تعالى، jecha Rabbii ol aaneeti. إياك نعبد، suma qofa gabbarra yaa Rabbi. وإياك نستعين، suma qofaan gargaarsifannaa je. Silama asli lugaa keetti نعبد إياك ونستعين بك akka jechuuti. إياك dura dabarsi. إياك jechuun suma qofa jechuudha. ضمير نصبيتي. إياك، suma qofa gabbarra. Si malee ka gabbarinsa haqa godhate hin jiru jechuudha. Ka gabbarinsa haqa godhate hin jiru jechuudha. وإياك نستعين، suma qofaan gargaarsifanna. Isti'aana jechuun akkuma deengatti dubbannetti gargaarsa barbaadu jechuun tokkoffaadhaaf ati Rabbii oltee irratti hirkattee gargaarsa isa qofarraa barbaadudha. Isa Rabbii oltee qofarraa gargaarsa barbaadudha jedhan. Takkaahuu ilma namaarraa, uumaa ilma namaa kanarraa nama tokko waan inni danda'u keessatti na gargaari jettee inni gargaarsa irraa barbaadu. Meeshaan tunni ulfaatti, naa hojii makiinaarra kaaye, naa hojii mana ol naqi, waan kana ol fuudhii irra kaaye jettee, takkaa aboo waan tana godhuu hin danda'u, na gargaari. Ooyiruu tanarra naa hojii akaa fi maasaa tana keessa naa hojii hojjedhu. Takkaahuu mana kana naa hojii ijaari jettee gargaarsa barbaaduun, khayrii irratti wal gargaaruun, diin Rabbii irratti wal gargaaruun kun ni jira. Rabbiin وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان jedhe. Khayrii wal gargaaraa, hamtuu irratti ammoo waliif tumsitanii hamtuurra waliin gargaarinaa jedhe. Tuni halaalii, rakkoo takka illee hin qabdu. Rabbiin illee وأحسنوا إن الله يحب المحسنين jedhe. Toltuu dalagaa, Rabbiin warra toltuu dalagu jaalata. Wal gargaaraa jedhe Rabbiin bakka hedduu keessatti jechuudha. Namni obboleessa isaa gargaaruu danda'e kunis sawaaba bareedaadha jechuudha. Sawaaba guddaa qabaa jechuudha. Tuni ammoo halaali. Waan ilmi namaa danda'u keessa na gargaari jechuun tun ni danda'amti. Isti'aanaan sadaffaan ilma namaa tokko waan inni hin dandeenye keessatti, waan inni hin dandeenye keessatti isarraa barbaaduudha. Yoomma warri fayyaa hin qabne warra keenya naa fayyisi jechuun. Laal, ilma namaa kana keessatti takkaahuu waan ilmi namaa kun hin dandeenye takka keessatti irraa barbaaduudha. Rizqii akka namni garii namaan tana dawaatii faa beekaa, maarree akkaataa rizqiin itti dhuftu beekaa, maarree jedheetuma uuman jirre haasawan. Korbeessa wayii fuudhii geessi, khalaas, korbeessa wayii kennaaniif rizqiin tee banamte jedhan, khalaas. Takkaahuu qabrii akkanaa irra geessa, waan akkanaa achirra godhaa jedhan. Rakkoon tee sirraa furamte jedhan. Wanni kanaa nama du'een gargaarsifatuun waan inni fi du'ee qabrii jiru waan takka sii godhuu hin dandeenye. Kuni shirkiidha jedhan. Nama du'een waa gargaarsifatuun shirkiidha jedhan. Shirkiidha jedhan. Ammallee waa'ee diin keessatti wal gargaaruun akkuma reefu jennetti tanagaa Rabbiin gartee wal gargaaraa jee, kuni humaa rakkoo hin qabu jechuu, obboleeyyan muslimaa. طيب، وفي الحديث، حديث خيت اللي إذا استعنت فاستعن بالله جي. حديث عبد الله بن عباس كيدت: إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. Hoggaa gargaarsa barbaadde Rabbumaan gargaarsifadhu. Namni waa hunda dura Rabbiin "Yaa Rabbii kiyya, na gargaari" jee Rabbii oltee dhaammatee, Rabbii oltee kadhatee, zikrii godhee, achiin booda ilma namaa keessa waa inni danda'u keetti waan akkanaatti naa jemee, waan akkanaa naa godhi, na gargaari jechuun waa inni danda'u keetti ni jira jechuudha. Tun hundinuu gartee Rabbi irratti hirkatuun, isuma qofarraa waa kajeeluun, gama isaa deebi'uun, isuma qofarraa gargaarsa barbaaduun hoggaa rakkatan. Ammallee akka salaataafatti nabiyyiin keenya hogguu amriin takka itti jabaatte gama salaataa fiigan. إذا كان صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Yoo amriin takka itti jabaatte gama gartee salaata Rabbii deebi'a jechuudha. Rabbiin ammallee "يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة". Yaa warra Rabbitti amane, gargaarsa barbaadaa je, gargaarsifadhaa je, obsaan salaata faa salaatuudhaan. Wanni hundinuu yoo miskinummaan takka si dhufte, hiyyummaan takka si dhufte, dhukkubni tokko si dhufe, obsi. Obsa kanaa wajjin salaata Rabbii heddommeeysi, salaata Rabbii heddommeeysi, zikrii heddommeeysi, kadhaasaa heddommeeysi, qalbii teetiin isarratti hirkadhu. Rabbiin سبحانه وتعالى rakkoo san suma furaa jechuudha. Asit dhaabna darsii teenya taarraa إن شاء الله. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا.